لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب. ثم يأتي الدجال فيصعد أحدا. Dajjaal dhufee gaara Uhud gubbaa baha Yahuudota wajjin. فيشير إلى المدينة، Madiinatti achi akeekee: أترى هذا؟ هذا القصر الأبيض، قصر أحمد. Mallattoolee Qiyaamaa mul'atanii dabran keessaa Beeyt al-Maqdis banamiinsa jalqabaa banamuudha. فذكر الدخان والدجال والدابة وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى بن مريم وخروج يأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف، خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من قعر حضرموت تحشر الناس إلى الشام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني مشاهدي الكرام، alaamaa Qiyaamaa osoo dacheen kun hin diigamin dura addunyaa kanarra mul'atu bakka lamatti qoodne. Alaamaa sughraa wa kubraa, xixiqqaa fi gurguddaa jedhan. Ulama'ni Islaamaa asitti alaamaa Qiyaamaa xiqqaa fi guddatti qooduun Qur'aanaa fi Hadiisa Rasuula Rabbii irraa hin dhufne jedhan. Walaakin seer-luga afaan Arabii aslii qabatuudhaan hordoffii cimaa fi qorannoo cimaa gaggeeffameen alaamaan Qiyaamaa aayaat, alaamaat, ashraax, amaaraat ka jedhamu bakka ulamaan bakka lamatti baasanii sugraahaa wa kubraahaa, xixinnaa isii, gurguddaa isii. Xixiqqaa jechuun Qiyaamaan dhihaachuu kan akeeku xixiqqaan. Gurguddaan immoo Qiyaamaan bu'uuf yeroon muraasni qofa addunyaa kanaaf akka hafe kan mul'isuudha jedhan. Alaamaan Qiyaamaa xixiqqaan akkuma asiin dura dabarsine tanqasimu ilaa thalaasati aqsaam, bakka sadihitti qoodamti. Awwaluhaa, tokko, alaamaatun zaharat wanqadaa zamanuhaa wa dhahabat. Alaamaatun tadhar wal'aanu nahnu fiihaa, wal'aan nahnu fiihaa, alaamaa Qiyaamaa mul'attee dabartee fi alaamaa Qiyaamaa mul'attee har'a keessa jirru. Wathaalitha, sadaffaan immoo, allatii lam tadhar ba'd, hanga ammaa tan hin mul'atin. Har'a alaamaa Qiyaamaa mul'attee dabarte irraa tokko jennee kaana. Alaamaa jechuun akkuma isin dura ibsine mallattoodha. Wanti kamuu mallattoo mataa isaa qaba. Dukkanni osoo hin dhufin dura akka dukkanaahu deemu mallattoo qaba. Lafti osoo bariitee guyyaan gara ifaatti hin jijjiiramin mallatto jira. Nama beelahe wanni ati beeytuun mallattoodha. Nama aare wanti ati beeytuun mallattoodha. Likulli shay'in alaama. Wanti kamuu mallattoo qaba. Alaamaan Qiyaamaallee wayta dhihaatu, Qiyaamaan wayta bu'uudhaaf. Haadha alkawnu al'aziim, addunyaan kun, ardiin kun, ka waggaa kumaatama jiraatee waggaa kumaatama keessa jirru har'a. Gaafa duniyaan kun diigamuuf dhufullee tasan fidu Rabbi rahmatan binaa, rahmata nu godhuudhaaf jecha. Ka qalbiin keenya qophaahuuf jecha. Akka osoo nuti quba hin qabne, osoo nuti itti hin qophoofne balaan guddaan kun nu hin mudanneef jecha mallattoolee kaa'e. Alaamaan Qiyaamaa xixiqqaa keessaa innin jalqabaa innin mul'atee dabre kan jalqabaa dachee kana gubban mudate bi'thatu ahsanu nnaasi, ajmalu nnaasi, akmalu nnaasi, afdalu nnaasi, sayyidu waladi Aadam bi'abii huwa wa ummii Muhammad ibnu Abdillaah sallallahu alayhi wa sallam. Alaamaan Qiyaamaa jalqabaaf dachee kana gubbatti mul'ate ergamuu Rasuula Rabbiiti. Rasuulli Rabbii ergamuun xummura anbiyootaati. Sababni Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam mallattoolee alaamaa Qiyaamaa ta'aniif li'annahu khaatamul anbiyaa. Anbiyoonni ka ergamaniif addunyaa kana gorsuufi, qajeelfamaaf seeraaf heera Ilaahiin baase. Ilma namaatiif jinnitti himuufi. Awwalu rasuulin fil ard, nabiyyii yeroo jalqabaatiif anbiyoota keessaa ergame, ulul azmi irraa kan ta'e, warra murannoo qabu shanan keessaa Nabiyallaahi Nuuh. Waggaa 1050 hanquu ummata isaatti daaw'aa godhaa ture. Ba'da sanii anbiyoonni tatraa suutuma suutaa walitti aanaa anbiyoota lakkoofsa isaanii ilaahin qofti dhaqqabu. 25 nabiyyii fi rasuula Qur'aana keessatti Aadam, Idriis, Nuuh, Huud, Saalih, Ibraahiim, Luux, Ishaaq, Ya'quub, Yuusuf, Dhulkifl, Shu'ayb, Muusaa, Haaruun, Daawuud, Suleymaan, Alyasac, Ilyaas, Zakariyaa, Yuunus ibnu Matta, Yahyaa, Ciisaa, wa khaatimuhum, xumur isaanii, wa aakhiruhum sayyidu waladi Aadam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaafa wanti ergamuuf tun xumuramuuf dhihaate, wanni ergamuun dhaabata. Rasuulli Rabbii dhufuun anbiyoonni Rabbii duniyaa irratti xumuramanii jiran jechaa kenna. Sababni isaa dacheen xumuramuuf waan dhihaatteef Nabi Muhammadiin aakira nabiyyii godhee erge. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam: bu'ithtu ana wassa'a ka haatayn. Anaaf qiyaamaa wal bira bifa kanaan ergamne jedhan. Quba isaanii diriirsan. Quba arrabsituu yookiin ta Rabbiin tokkochoomsitu tanaa fi quba dheertuu jidduu tana walitti fakkeessan. Ulamaa'ni hiika heddu qaba jedhan. Rasuulli Rabbii quba lamaan kana wal bira kaahanii isaaniif qiyaamaa bifa kanaan qopheessuun fakkeessuun, fakkii boca kaahuun hiika heddu qaba jedhan. Tokkoffaa, haguma Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhufanii dabran achirraa qiyaamaan hammi isiin turtu qubarraa haguma hafe kana jechuudha. Tokko. Lammaffaa, ulamaa'ni hiikni biroo jedhan, akkuma qubni lamaan kun walitti aanu qubni sadaffaan jidduu kana hin jirre, laysa bayna Muhammad, Nabi Muhammadii fi guyyaa qiyaamaa jidduu nabiyyiin tokko hin jiru. Kanaaf alaamaan qiyaamaa jalqaba dachee kana gubbatti mudate ergamuu Rasuula Rabbiiti. Osoo isaan hin dhufin dura addunyaan kun dukkana keessa ture. Laysa indahum aqiida, aqiidaa hin qabdu. Laa salaat, walaa zakaat, walaa sawm, walaa hajj, walaa nusuk. Dhiqachuun hin jiru. Qaamni janaabaan dhiqatu. Mataan rifeensa hin ciratu. Qubni qeensa hin muratu. Addunyaa dhoqqee, dhukkee, dhooqaa keessa turte. Durri hin beekamu, duubni hin beekamu. Gaala takkittiif waggaa 40 wal lolan. Eenyummaan, namummaan, kabajaan, rahima ofii maxxanfatuun, haadhaaf abbaa ofii kabajuun, dubartii gatii kennuun, insaaniyyummaa wanti jedhamu namummaan irraa lolla'ame, irraa dhiqame. Addunyaa of wallaaltee, machooftee, sammuun tuulaa gaara dukkana wallaalaa jalatti awwaalamtee, haraqee dhugee irraa hafte, Laatiif Uzza irratti gadi naqu, addunyaa duraa dumni isiin beekamne. Yeroo isiin of wallaaltee tartiiba uumaa gadi dhiifte, Rabbiin laalee rahmata godhee fi rahmatan lil aalamiina Nabi Muhammadiin ergeef sallallahu alayhi wa sallam. Wa inna min calaamaati allatii waqa'at wa madaa zamanuhaa, alaamaa qiyaamaa mallattoolee mul'attee zamanni isii dabre keessaa inni lammaffaa dachee kanarratti mudate mawtul habiibil Musxafaa sallallahu alayhi wa sallam, du'a Rasuula Rabbiiti. Duuti Rasuula Rabbii alaamaa qiyaamaa keessaa tokko. Hadiisa Awf ibn Maalik, sahabaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam wa radiyallahu anhu odeesse keessatti, gaafa tokko ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwati Tabuuk, duula gaafa Tabuuk, Madiinarraa kiiloomeetirii 1000 jala fagaatti Tabuuk. Lafa o'aa fi gammoojjii san keessa gaalaa fi fardaa fi wama muraasa qofa yaabbatanii ka bishaan hin jirre, lafa dukkanooftuu, lafa dhukkooftuu, ibidda san keessa deeman Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasuula Rabbi achi itti dhufe jedha Awf ibn Maalik. وهو في قبة أدم، وفي رواية وهو في قبة أدم، dukkaana gogarraa dalagamee Rasuula Rabbiitiif hojjatamee Rasuulli Rabbii keessa taa'an tokko. Osoo Rasuulli achi keessa taa'aa jiran, marartu biqubbatihi sallallahu alayhi wasallam, osoo Rasuula Rabbii dukkaana san keessa taa'an balbala bira dabre jedhe. Faqaala lii Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasuuli Rabbii na arganii yaa Awf ta'aal yaa Awf kottu kottu naan jedhan jedhe. Ol seeni naan jedhan. Yaa Rasuulallah akulli am ba'dii qaama kiyya guutuun ol gala moo isinitti qaama kiyya cinaan ol haa seenuu jedheen Rasuula Rabbiitiin. Qaama kee guutuun ol seeni jedheen Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Hin dhufe hin taa'e Rasuula Rabbii bira. Yaa Awf jedhanii Rasuuli Rabbii. Ucdud sittan bayna yadayyi saa'a. Waa jaha osoo qiyaamaan hin bu'in dura naa lakkaahi jedhanii Rasuuli Rabbii waa jaha. Hayyee jedheen Awf. Awwaluhaa mallattooleen alaamaa qiyaamaa keessaa mul'atu jahan keessaa mawtii alaamaa qiyaamaa keessaa kan jalqabaa du'a kiyya an addunyaarraa godaanuudha addunyaarraa deemuudha jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. فجعل صلى الله عليه وسلم موته علامة من علامات الساعة الصغرى alaamaa qiyaamaa keessaa duuti Rasuula Rabbii tokko. Asitti ulamaa'ni waan jedhan wanti alaamaan qiyaamaa keessaa tokko duuti Rasuula Rabbii tokko taheef du'a isaaniitiin miidhama guddaatu Islaama mudateedhan. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam umriin isaanii waliigala waggaa 63. Laa khilaafa fiih. Waggaa 63 jiraata Rasuulli Rabbii. Osoo hin ergamin dura, osoo wahiin itti hin bu'in dura waggaa 40 dabarsan. Ergamanii Makkaan keessa waggaa 13 turan. Erga Madiinatti galanii waggaa 10 fi ji'a muraasa turan. Walii galatti umriin goobana dachee samii Nabi Muhammad waggaa 63. Rabii al-awwaliin keessa guyyaa wiixataa ba'da zuhrii duniyarraa deeman. Sallallahu alayhi wa sallam. Mana Aa'ishaatitti duniyarraa deeman achi dhukkubsatan. Dhukkubni itti jabaate gara ji'a lamaati. Yeroo ruuhiin keessaa bahuu ka'atu dhukkubni itti jabaatte. Yaa Aa'ishaa summii gaafa kaan intalli na nyaachifte santu arraba kiyya kana jalaa na waraana osoo jedhaniin duniyarraa deeman Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gaafa dhukkubsatanii galan osoo lubbuun jiran lafaa ka'uu dadhaban bishaan itti naqanii yaa Rasuulallah jedheen tokko dhufe. Namni salaatee jedhanii isaan gaafannaan hin salaanne yantadhiruunaka si eegan jedhanii Rasuula Rabbiiti. Bishaan natti naqaa jedhan. Itti naqan. Hin bayfatan xiqqo. Ka'uudhaaf lafa qabatan. Wamastaxaa'a ka'uu dadhaban lafa. Ammallee bishaan natti naqaa jedhan. Itti naqan Rasuula Rabbi. Ka'uu dadhaban lafa qabatanii yeroo heddu bishaan itti naqanii dadhabanii jennaan muruu Abaa Bakriin falyusalli binnaas. Abaa Bakriin ajajaa ummataan haa salaatu jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhukkubni irra ture. Gaafa xummura guyyaa buixataa ganama subhii dhukkubni itti jabaate Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Sahabaan of wallaalan. Hin cinqaman. Allahu akbar. Osoo sahabaan salaataa jiran saffii guutanii ifaajee waggaa 23 bu'aa isii achi ilaalanii argan Rasuulli mana Aishaa keessaa girdoo ol qabanii. Girdoo ol qabanii achi ilaalan. Rasuulli Rabbii wayta isaan achi ilaalan sahaabonni kulliin mirqaananii salaata keessa shaagalaman. Salaata keessa jaatanaa'an. Isaan shaagalamanii jaatanaa'anii agarraan salaata keessan ittuma fufaa salaata keessanirraa garan galinaa jedhanii Rasuulli Rabbii itti akeekan. Sahaabaan wayta odeessan waan jedhan yeroo isaan girdoo ol saaqan fuulli isaanii waan ji'arraa cite fakkaata jedhan bareedina irraa. Allahu akbar. Booda Nabi Muhammad girdoo san ol qabanii girdoo san achumaan gad deebisan. Achi booda girdoon sun ol hin kaane. Ilaa yoominaa haadhaa. يقول أنس بن مالك خادم الحبيب صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك كرسول ربي وقا كدن تجاجلا تري سوان جدو قاف رسول ربي مدينة سنن قاف إسان مكة الرا هجرة مدينة قدانا أضاء منها كل شيء. Adaa'a minhaa kullu shay. Wanti hundinuun ife jedhe. Wanti hundi mirqaane jedhe. Wanti hundi bareede jedhe. Gaafa Rasuulli Rabbii Madiinaa galan. Gaafa isaan duniyarraa galanii Rasuulli du'an immoo azlama minhaa kullu shay. Wanti hunduu in dukkanaa'e, lafatu nu dukkanaa'e jedhe, waa hundatu fokkate jedhe. Faaximaan intalli Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam wayta sahabaan Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam boolla keessa kaahanii biyya itti raran waan jetteen Faaximaan, yaa Anas, axaabat anfusukum, sii lubbuun teessan ima das isin jette, isinumatti tolee wayta biyyee Rasuula Rabbii irra safartan, biyyee Rasuula Rabbii irratti guurtan jetti. Yaa Allah, du'a isaanii saniin diiniin Rabbii hir'achuu eegale. Haanni duraan hidhamee guutame hundi cituu eegale. Gaafa al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii, har'a diin kiyya isinii guute, ni'maa kiyya har'a isinii guute, gaafa aayaan tun buutu Umar imimmaan gad naqee boohee jedhan. Maa bootta jennaan, erga diiniin Rabbii guutame boossaa jedhaniin Umariin. Laa jedhe, waan biroo argee jedhe. Wanti guute tokko wanni achi booda itti aanu hir'uudha jedhe. Hir'inatu itti aana jedhe Umar ibn al-Khattaab. Radiyallahu anhu wa ardaa. Duuti Rasuulli Rabbii du'an musiibaa, cinqaa, rakkoo, gadda namatti buute hundaafuu obsa namaa kenniti. Waan jedhan Rasuulli Rabbii, tokkoo keessanitti yoo rakkoon buutu, yoo gaddi tokkoo keessan mudatu, rakkoon tokko du'a kiyyaan yookiin musiibaa tiyyaan of tasgabbeessaa, addunyaa kanarraa musiibaan takka ta du'a tiyya geettu hin jirtu jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Du'a isaaniitiin garii warra tiisee baadiyaa gammoojjii Arabaa Islaamummarraa garagale. Du'a isaaniitiin balballi fitnaa sahaabatti banamte. Du'a isaaniitiin diinal Islaam Muslimoonni miidhamuu eegalan. Kanaaf duuti Rasuula Rabbii musiibaa guddaa dachee kana mudate keessaa isa hangafa. وكان ذلك علامة من علامات الساعة، sunis mallattoolee guyyaa qiyaamaa dhihaachuu kan akeeku keessaa kan mul'atee dabre keessatti galmaa'e. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ومن علامات الساعة التي وقعت وانقضت ومدى زمنها انشقاق القمر. Mallattoolee qiyaamaan dhihaachuu akeekan, addunyaan kun diigamu, mallattoolee duraan mul'atanii dabran keessaa inshiqaaqul qamar, jiini bakka lamatti addaan baqaquudha yookiin addeessi. Kanarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa addeessaa yookiin suuratul qamar keessatti akkana jedha. بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. اقتربت الساعة، qiyaamaan dhihaatte jirti. وانشق القمر، addeessi bakka lamatti addaan dhohee baqaqee jira. وإن يروا، warri Rabbitti kafare, warri keessa isaanii Rabbitti hin amanne, mallattoo Rabbii guddina ilaahii ibsu tokko yoo argan, ويقولوا سحر مستمر، kuni sihrii cimaadha, falfala fokkataa jedhanii kijibsiisanii busheessanii biraa deeman. Anas ibn Maalik كما في صحيح البخاري ومسلم رحمة الله عليهما keessatti Anas ibn Maalik أن قريشا سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، Qurayshi gaaf tokko Rasuula Rabbii, ati nabiyyii dhugaa tahuu, Rabbiin si erge, Rabbii dhugaa tahuu mallattoo tokko nu garsiisi jedhaniin. فأراهم النبي صلى الله عليه وسلم القمر وقد انفلق إلى فلقتين، jiini bakka lamatti addaan baqaqe mul'isan. Itti mul'isan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. يقول عبد الله بن مسعود: كنا جلوسا مع النبي صلى الله عليه وسلم يوما، gaaf tokko Rasuula Rabbii wajjin Makka keessa osoo taa'u jiru، إذ انفلق القمر فلقتين، jiini bakka lamatti addaan bahe. Cinaan ji'a tokko, cinaan isaa gaara tokko as kun وراء الجبل, gaara duubatti achi dhokate. فقال صلى الله عليه وسلم, warra naannoo san jiru Rasuuli Rabbii, اشهدوا اشهدوا. Ragaa bayaa, ragaa bayaa jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. يقول القرطبي رحمه الله في التذكرة، قرطبين waan jedhu رحمة الله عليه، أن انفلاق القمر، jiini bakka lamatti addaan baqaquun، من أكبر أو من أمهات معجزات حبيبنا صلى الله عليه وسلم، mallattoolee ogummaa yookiin immoo dinqisiifannaa yookiin mu'jizaa Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام addunyaa kan ittiin dadhabsiisan keessaa tokko jedhe. Qorannoon saayinsii ittis waliigalamuu baatu akka himetti, gaafa ji'a qorannoodhaaf meeshaadhaan laalamu jiini bakka lamatti akka baqaqee walitti deebi'e. Qorannoon saayinsii وكالة ناسا أمريكية، Naasaa warri Ameerikaa, warri qorattoonni hawaa qoratan mirkaneessanii jiran. وهذا kunis mallattoolee qiyaamaa xixiqqaa mul'atanii dabran keessatti addeessi bakka lama dhohuun galmaa'ee ture.